الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن السنة الترضي عن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين المطهرات المبرآت من كل سوء، أفضلهن خديجة بنت خويلد وعائشة الصديقة بنت الصديق التي برأها الله في كتابه، زوج النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة، فمن قذفها بما برأها الله منه فقد كفر بالله العظيم. صنفين رحمه الله تعالى مبحث كان كيسد حقوق زوجات نبي صلى الله عليه وسلم ندبتشودا في ديما جيتشو. إذا ورين الجماعة ربي عليه الصلاة والسلام حقوق هزو نراك بنجيتشو حكا ثاني بيكني حكا ربي نسان الرجالة ربين كالني في jarri kun qulqulluudha, aybii hundarraa waan hamaa ta'e hundarraa qulqulluudha, jarri kun ummahaata mu'minaati, haadha mu'mintootaati jennee kana qalbii itti hidhachuun barbaachisaadha waan ta'eef, dirqama waan ta'eef kana nu dubbachuutti seenaa jira jechuudha. قال الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله تعالى: زوجات النبي صلى الله عليه وسلم زوجاته في الدنيا والآخرة. ورين الجماعة عليه الصلاة والسلام الدنيا تسورين ساتي آخرات تكسم جج. وأمهات المؤمنين هذا مؤمن توتات جج. ولهن من الحرمة والتعظيم ما يليق بهن، جرافت هذا خبجر إسان قد سورة والنيساني ملوجج كزوجات لخاتم النبيين أكما ور مجرشا نبي إساني تجج خبج إساني ملوتو إساني تهالج. فهن من آل بيته، آل بيتي إرقما رأي جري طاهرات مطهرات جرجج قل قلورا قل قل فمتو رسيج قل قل رسي قل قل فمتو رسي طيبات مطيبات غاريدا غاري فمتورا بريئات مبرآت qulqulluudha qulqulleeffamtuudha maasiyaarra mubarra'uuna jedhame rabbiin min kulli su'in jechu waan hamaa ta'e hundarraa qulqulleeffamtuudha. Yaqdahu fi acraadihinna naamusa isaanii kan aybeessu hundarraa qulqullu, wa furushihinna firaasha isaanii kan aybeessu hundarraa qulqulluudha. Axayyibaatu lixayyibiin dubartiin gaggaariin dhiira gaggaariidhaaf tahaadha. والطيبون للطيبات ربي في القرآن كيف كان دبتيرا ربي سبحانه وتعالى نبي تاتي في دبتي غغاري ملين فلكم فرضي الله عنهن وارضاهن اجمعين. ربي ثاني راح جالته عندما ثاني راح صلى الله وسلم على نبي الصادق الامين. زوجاته صلى الله عليه وسلم اللاتي كان فراقهن بالوفاة. ورين الجماعة ربي عليه الصلاة والسلام كان إرجمالا أدبهن سببا دعاء سهيجره كون أتو إرجماع ربي عليه الصلاة والسلام جرانو في كان دواني كون سمو إرجماع دي في برادوه سببا فراقا وفاة مجيش أنيو فينيو جاركم جنان كراكو أتوكوزي. أولا خديجة بنت خويلد أم أولاده ما عدا إبراهيم. خديجة بنت خويلد يجي خديجاني دوبا هذا إجولي إساني هنداتي إبراهيم تكيسا. تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد زوجين إيجا أبا من لماتي إرجمان إشيفوده دران نما لما تهيرم تيتور خديجان. الأول عتيق بن عابد والثاني أبو هالة التميمي، ولم يتزوج صلى الله عليه وسلم عليها حتى مات سنة. عشر من البعثة قبل المعراج. Isiirratti hin fuune ergamaan alayhi salaatu wassalaam hamma isiin duututti jechu. Gaafa isii fuudhu ergamaan alayhi salaatu wassalaam akkuma seenaa keessatti, siiraa keessatti akkuma sabate waggaa 25 jechuu gaafasi ergamaan isiirraa kan inni ilmoo hunda argate jedhe. Seenaan sii baay'ee hedduudha. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam baay'ee jaallata, jaalala isii razzaqame. Du'uun siidhaa eega ergamaan ergamanii waggaa 10ffaa keessa jechu, micraajiidhaan duratti. Barri sun caamal xuzni jechuudhaan beekameeyyuu. Lammaffaan warreen ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam Aishaa jedhe kaa'ee asitti. Akka tartiibaatti silaa garuu Sawdaa ture. Aishaa jedhe. طيب، عائشة بنت أبي بكر الصديق أريها صلى الله عليه وسلم في المنام مرتين، yeroo lama manaama keessa agarsiifame ergamaan، أو ثلاثا takkaa yeroo sadi jechu. وقيل هذه امرأتك jedhameen jechu, isiin kun warra keetii jedhame. فعقد عليها ولها 6 سنين بمكة. Nikaahii godhate ergamaan عليه الصلاة والسلام haala isiin umrii waggaa 6 qabduun jechu. Gaafa sana isii waggaa 6 jechu gaafa nikaahiin godhamu. ودخل عليها في المدينة ولها 9 سنين. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam isii irratti seene Madiinatti. Gaafa irratti seenu ergamaan isii waggaa 9 jechu. توفيت سنة 65, waggaa 58, 58, 58tti duute jechu hijiraarra. رضي الله عنها. Seenaan jara kana beekamaadha. Gabaabinumatti maqaa jaraa lakkoofnee dabarfannaaf malee seenaan Khadiijaas seenaa yeroo dheeraa namatti fudhatu osoo irraa haasawadhani. Akkasuma kana Aishaa seenaa yeroo dheeraa namatti fudhatudha. Garuu maqaadhuma jaraa tuqnee dabarfachuudha, amma seenaa jaraa dubbachuu osoo hin taane. Sadaffaan Sawdaa binti Zam'a jedha ka tartiibaa asirratti nuu kaa'etti. Sawdaadha. Sawdaa intala Zam'a Alcaamiriyya. تزوجها بعد زوج مسلم وهو السكران بن عمرو أخو سهيل بن عمرو. توفيت آخر خلافة عمر، وقيل سنة 54. سوداء بنت الزمعاء ergamaan عليه الصلاة والسلام ishii fuudhe بعد زوج مسلم, eega abbaan mana muslima tahee jedhe ishii fuudhe. Eega tanaa fuudhe jechu. Sakraan ibn Amrii obboleessa Suhayliiti. Eega isaatii fuudhe jechu. Ishiin du'uun immoo aakhira mootummaa Umar keessa. وقيل سنة 54 illee je'ameera, akkana illee jedhameera. Arfeessa Xafsatu binti Cumar. حفصة بنت عمر بن الخطاب تزوجها صلى الله عليه وسلم بعد زوج مسلم. Eega زوج مسلم هذه duraan kan isii fuudhe muslima jechu, هو خنيس بن حذافة الذي قتل في أحد ومات سنة 41 هجريا. Du'uun immoo hijiraa 41tti duute. زينب بنت خزيمة shaneessaan الهلالية أم المساكين. Jaahiliyyaa keessatti akkanaan beekamteedhan, ummul masaakiiniidhaan beekamteedhan. Maaliif jennaan, لإطعامهم إياهم, miskiina nyaachifti waan taateef ummul masaakiin jedhamteedhan. تزوجها بعد استشهاد زوجها عبد الله بن جحش في أحد. Eega abbaan manaa isii Abdullah bin Jahshii lola Uhudii keessatti shahiidome, shahiidee eegantanaa ergamaan isii fuudhee jechuudha. وماتت سنة 4, hijiraarraa waggaa 4tti duute. بعد زواج أبي يسير, eega ergamaan isii fuudhe waa yartuudhaan jechuudha. Ji'a 3 jedhameera, ji'a 7 jedhameera, waa xiqqishoodhumaan jechuudha. Jahaffaan Ummu Salamaadha. هند بنت أبي أمية المخزومية. تزوجها بعد موت زوجها أبي سلمة عبد الله بن عبد الأسد إيجا أبي سلمان إشي فودي إرادوه إيجا تنافو لجيش من جراحة أصابته في أحد ومات سنة 61 سببا مدى أهدتي إستكيف غافس مداه مدارو مثلا رادو جيش وأبي سلمان أم سلمان مو جهتمي تقوت هجرار. تربفا زينب بنت جحش الأسدية بنت عمته صلى الله عليه وسلم انتلا عدادا إرجما كانت تاتيت أمية بنت عبد المطلب زينب كان أميات أميات كان عبد المطلب أزادا رجلت. تزوجها بعد مولاه زيد بن حارثة إيجا مولان إرجما فوله زيد بن حارثة فوله زيد بن حارثة لا في زينبا يدوسي والجنجريني كفتي وليغلتين أرجنة حكفتي هيك إيجا انتنا فوله جلت إرجمان عليه الصلاة والسلام وقاشنا فاكي تجرار isiin du'uun immoo hijiraarra 20ffaa keessa duute jechuudha. 8ffaan Juwayriya bint al-Haaris al-Khuzaaciya tazawwajaha ba'da zawjiha Musaafic ibn Safwaan eega fuudhee ka'e. Waqiila Maalik ibn Safwaan sana 6 waggaa 6ffaa keessa fuudhe Juwayriyaa wamaata sanata 56 56ffaa keessa duute isiin immoo. 9ffaan Ummu Habiibaadha. رملة بنت أبي سفيان تزوجها بعد زوج أسلم ثم تنصر إيجا ردي في فور إيجا أبا منا إشيتي أبا منا في سني أسلمي إيجا تنامو بيا بشاكنا تقداني بيا بشاكنا كيستي نصار ما تدبي وهو عبيد الله بن جحش وماتت في المدينة دوده في خلافة أخيها سنة 44 يرو obboleessiiti Mucaawiyaan mootummaa baadhatuun keessatti jechuudha. Hijiraarraa waggaa 44 keessa duute. 10ffaan Safiyyatu binti Huyay ibn Akhtab min Bani Nadiir irraa isiin min dhurriyyati Haaruun ibn Cimraan ilmaan warra Bani Israa'iil jechuutiin ilmaan Haaruun ibn Cimraan irraa alayhi salaatu wassalaam actaqahaa isii attaqee ergamaan wajacala itkahaa sadaaqahaa itkiisii mahriidhuma sii godhe. بعد زوجين إيجا زوجي لما تيفور إرجمان أولهما سلام بن مشكم نمجرم والثاني كنانة بن أبي الحقيق نمجرم ويجو بعد فتح خيبر إيجا فتح خيبر يفوره سنة 6 من الهجرة وما سنة 50 دون سي شنتم مفاكي سيجو هجرار. فتوقفان ميمونة بنت الحارث الهلالية تزوجها سنة 7 هجريا في عمرة القضاء كيف تفول بعد زوجين الأول ابن عبد اليالين والثاني أبو رهم بن عبد العزة بنى بها في سرفة اتفين جيش للجمان بكى سرفة جل وماتت في أتمتي دوبا دنون ترجت وقا سنة 51 هجرية sarifumatti duutedha. Gaafa duutu sarifatti duutedha. Sarifumatti duutedha waggaa 51ffaa keessa du'uun sii garuu. فهذه زوجات النبي صلى الله عليه وسلم اللاتي كان فراقهن بالوفاة يجب. ورين الجماعة ربي كان الجماعة ربي عليه الصلاة والسلام سبب دواتين جركنا أدبه يجب. اثنتان توفيتا قبله إثنان درت دوت لما وهما خديجة وزينب. خديجة في زينب بنت خزيمة وتسع توفي عنهن وهن البواقي. سقلمو إرجمات الرادوه جرها فنججو. جركن هندنو ورا سينا غرغدا قبو سينا جراها توراف أما يرون فرطوراف ملين. وباقي اثنتان لما تحفن لم يدخل بهما إرجمان السنسين ولا يثبت لهما من الأحكام والفضيلة ما يثبت للسابقات. جرى في ثبت أحكام الرا درجة الرئيس والني جرى دوبا تنيكا دبركة ثبت جري وهما جري لما نيني جنان. أسماء بنت النعمان الكندية تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم ثم فارقها. فوليك أدت بهجج. واختلف في سبب الفراق، سبب مالي في أكا أدبه والدبمه. فقال ابن إسحاق نجده والرسيراني إنه وجد في كشها بياضا ففارقها جد. كشي في كانت الدنيا وهي أرجع درسة وهي أرجع دوبا أكفتي إسيران الدبهيجة. فتزوجها بعده المهاجر بن أبي أميان فوليه. طيب، لما فان أميمة بنت النعمان بن شراحيل الجونية، وهي التي قالت أعوذ بالله منك جدت ففارقها. إرجمان إسيران الدبهيجة في تربة مدين فتجنة. والله أعلم. على كل جركنا هند irraa dubbachuudhaaf sila barbaachisaa ture, garuu sheeknis rahimahullahu ta'ala warra salgan kana maqaadhuma jaraanuu barsiisuudhaaf seenaa guddaa sila irraa baratamaa hammuma sheekni irraa barreessan kana bichaa dhuma tuqneerra dabarfanna jechuudha. وأفضل زوجات النبي صلى الله عليه وسلم خديجة وعائشة. قالان ورين إرجما ربي كنمو عليه الصلاة والسلام خديجة لا في عائشة لجج. قالان دوبا قرتني خديجة لا في عائشة. كان الرتي علماء والتأنير اتفقوا على هذا. كان الرتي والتأنير، لكن بك جر واللبني جر لمن كيسا أيهما أفضل إن يجعل جتو كيستي واللبن ملين ورين الجماعة ربي كيسا عليه الصلاة والسلام خديجة لا في عائشة قال جتو رتي والتأنير. ولكل منهما ميزة على الأخرى. هندافو كان الر درجات جرى جتو هندنو درجات جتو. فلخديجة في أول الإسلام ما ليس لعائشة من السبت والمؤازرة. خديجة في أولية الناكيسة وأنا عائشة لا هنجر تجر جج من السبق دربو أولا ما سلمت مؤازرة غرغارو والنصرة نصروا عين خديجة كان قبل جج إرجما ربي نصرت إرجما ربي غرغات أولا ما يج إذا وجنين دوبا تنيغا وأبدا لكني إسين دبرست إرجما ربي توجهين عليه الصلاة والسلام. ولعائشة في آخر الأمر عائشة لا في السؤال آخر أمر كيفتي ما ليس لخديجة وأن خديجة لا أنتين عائشة لا في السائر جلت وان إسين قبابات قبل إسيس عائشة اسمال من نشر العلم علمي دريسو جلت علمي دريسو. عائشة رضي الله عنها امرأة عالمة عالمة كتات أمتك نكيستي نمني أكفي كان انجر جج نمني أكفي كان انجر. طيب كان قبيشين ونفع الأمة أمة فيدوا. وقد برأها الله مما رماها به أهل النفاق. ربي في كل سيرة واني في لان درب ورنفاق ما قبو إسكي دبيخي جباتا وان زنا قوت جلني جابياتي فتي أوفن سنة. ربي في كل ليسي إسين اللي كان قبل درجات كان قبل جيتشو في سورة النور كيسة جيتشو إسين اللي كان قبل إيقا إسين اللي هندنو درجة قبل جيتشو هندنو درجة قبل. خديجانس درجة قبل جيتشو وانا عائشان قبل قبل عائشانس وان خديجان قبل قبل جيتشو وان خديجان قبل قبل. طيب إيقا جري هندنو درجة قبل عائشان درجة قبل وان خديجان قبل خديجة وان عائشان قبل قبل جيتشو akkasuma jennee dabarfanna jechuudha. Gariin ulamaa immoo kan tawaqqufa ta'anis jiran jechuudha. Kan irraa dhaabbatanis jiru jechuudha. Kun kan Khadiijaatu caala jedhan jiran, kun kan Aishaatu caala jedhan jiran jechuudha. Kun kan irraa dhaabbatanis jiran. Kun umma sheekni immoo rahimahullahu ta'ala jecha bareedaadha kan isaan jedhani. Hundinuu afdalu min jiha. Khadiijaanis jiha kanaan caaltu, Aishaanis jiha kanaan caaltu jedhanii akkasitti dubbii araasanii dabarfatan jechuudha. Qadfu ummahaatil mu'miniin amma isa kanatti dabarfanna. Ummahaatil mu'miniinaa kana egaa arrabsuun hukmiin isaa maalidha? Zinaadhaan arrabsuun hukmiin isaa maali waan jedhu. قذف عائشة بما برأها الله منه كفر بلا خلاف. عائشة الرسول والربين الرئيسي كل كل isii arrabsuuni, zinaadhaan isii arrabsuun kufriidha. Khilaafni tokko illee hin jiru. Hedduu culamaa'is khilaafni tokko illee hin jiru. Maaliif kufriidha jennu? Li'annahu takziibu lilqur'aan re. Qur'aana sobsiisuu dha. Qur'aanni sii qulqulleesse moo akkam? Qur'aanni sii qulqulleesse. Namni Qur'aana aayaa tokkicha namni sobsiise kafareera jechuudha. Ittifaaqa himmaati kun. Qulqullina isii keessatti aayaan bu'eera. Aayaa bu'e kanayyii jechuudha kaa duuba sobsiisaa jiraa miire. Kanaafuu namni kun ni kafaraa, khilaafan qabu jechuudha. Wafii qadfi ghayrihaa, nama biraa zinaan arrabsuu keessatti immoo, min ummahaatil mu'miniina, kan isiin ta'in jechuudha, nama biraa jara kaan arrabsuu keessatti immoo qawlaani li ahli ilmi, qawlii lamatu tahaadha. Baqiyyaa azwaaja ergamaa alayhi salaatu wassalaam, warreen isaanii warra kaan zinaan arrabsuu keessatti immoo qawliin lama tahaadha. Asaxuhumaa, irra sahihin qawlii lamaanii, annahu kufrun, kufrii ta'uudha jechuudha. Yakfuru aydan, namni warreen ergamaa kaanis namni arrabse ni kafara jechuudha. Maaliifi jennaani duuba wanni inni kafaruuf, لأنه قدح في النبي صلى الله عليه وسلم. إرجما ربي عيبيسو دريكون، إرجما ربي عيبيسو. ربي دوبا قالتني: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا جلامره. هكذا بر ergamaa Rabbii adaa gochuu jira, ergamaa Rabbii aybeessuu jira. Warra kana immoo لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. أما زو ergamaa Rabbii aybeessuun illee keessa jira gaa. Maaliif jennaan, فإن الخبيثات للخبيثينات, dubartiin ajaan dhiira ajaadhaaf tahaadha. Rabbiin الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات jedhaa. Kanaafuu isaan arrabsuuf keessa jira, kanumaafuu kufriidha jechuun. Asaxin qawlii lamaanii, namni zawjaata jara kaanis, baqiyyaa azwaaja ergamaa namni zinaan arrabses ni kafara jechuun jecha sahiihaa waan jedhuudha. ثم مصنفين ما جاء رحمه الله تعالى: ومعاوية خال المؤمنين جد وكاتب وحي الله جد أحد خلفاء المسلمين رضي الله عنه. فضل معاوية دبت في سينه رضي الله عنه جد. أما تلا مصنفين ابن قدامة رحمه الله تعالى واي صحابة irraa haasa'uu keessatti dubbii dheeresseera bareechee jechuudha. Dubbii dheeressee ka'ee maaliin kattamaa jira? Isii kanaaf kattamaa jira jechuudha. Waahii darajaa Mucaawiyaa dubbachuudhaan fixaa jira. Maaliif jennaan, yeroo mu'allifee keessa jiran raafidaarraa nama sahaabota arrabsutu jira jechuudha. Nama jara la'anutu jira jechuudha. Nama jara aybeessutu jira jechuudha. Mucaawiyaa fa'aa immoo hammanan jedhamu jechuudha. Mucaawiyaa fa'aa immoo hammanan jedhamu. Maaliif jennaan, yedduu Mucaawiyaatiif yedduu Aliyyiitti khilaafni argamee ture. Yedduu Aliyyiitiif yedduu Mucaawiyaatti khilaafni argamee jiru, lolli argamee ture Siffiinaa keessatti fa'a. Kanaaf darajaa Mucaawiyaa bayyansuu barbaadaa jira jechuudha musannifeen rahimahullahu ta'ala. Maal jedha gaa? Huwa amiirul mu'miniin akkana jedhan Ibnu Usaymiin rahimahullah. Huwa amiirul mu'miniin Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan صخر بن حرب ولد قبل البعثة ب5 سنين وأسلم عام الفتح، وقيل أسلم بعد الحديبية. أمير المؤمنين معاوية بن أبي سفيان، أبي سفيان jechuun صخر بن حربيتي. Osoo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hin ergamin waggaa 5n dhalate jechuudha. Asallamuun isaadhaa barakatii Makkaa sanaa asallamee jechuudha. Akka qiiliitti immoo, akka jedhametti immoo, Hudaybiyaadhumaan booda asallamee jechuudha. Fatiidhaan dura. Islimnaa isaa dhoyse, وكتم إسلامه jechuudha. Islimnaa isaa dhoyse. ولاه عمر الشام, Umariitu jechuudha duuba gattanii Shaam irratti isa moosisee. Warri Shaamis akka gaariitti jaallatan jedhan. Warri Shaamis akka gaariitti jaallatanii eega Usmaan radiyallahu anhu ajjeefame yaaddoo cimaa ta'etu itti argame. Inninii fi warri Shaamii duuba gattanii Usmaanii tumsuu qabnaa waan jedhanu ofirratti qabatan jedhan. Bakka Usmaan dhiigni isaa lafatti hafuu qabu, gumaa isaa baana waan jedhu inninii fi warri Shaamii kana qabatanii duuba eegasii lolli Siffiinaa sun argame hedduu Mucaawiyaatii fi hedduu Aliyyiitti jechuudha. Mucaawiyaan warra Shaamii wajjiniin dhufe, Aliyyiin warra Iraaqii wajjiniin jira. Eegaa duuba gartanii darajaa guddaa qaba. Darajaa inni qaburraa akkuma musannifee rahimahullahu ta'ala ganaa dubbataa jiru fa deemna. وتسمى بالخلافة, خلافة yaamame, خليفة jedhame بعد الحكمين, eega hakama lamaaniiti, عام 37 هجريا, bara 37ffaa keessa jechuudha. Siffiinaan maatii eegasii duuba hakamni lama karaa Aliyyiiti, Abii Muusaan radiyallahu anhu, kara Mucaawiyaatii Amr ibn al-Caas. Jarri kun lamaan hakama turanii. Hakama jarri kun wasiiqaa barreessanii waan irratti walii galanii eega asirraa deebi'anii warri Khawaarijaallee fincila kaasanii wanti hakama lamaan kana keessatti wanni dubbatamu irra hedduun saalaa ka kijibaan suuraa sahaabaa balleessuudha kaa'ameedha. Warri Raafidaanitti seenanii Abii Muusaa akka inni gowwaa ta'e wahiitti irraa dubbatu, akka inni gowwoomfame, sossobame wahiitti irraa dubbatu. Mucaawiyaan Amrii erge, Amriin immoo akka inni mala hojjetu wahiitti waan adda addaati kan jarri irraa dubbatanu. Baabii kana keessatti akkuma baabii duraanii keessatti dabarsinee jenne, waa hedduu sahaabaatti argame irraa callisuun mazhaba aqidaa ahlusunnaa wal jamaacaati. Qissaa jarri immoo kijiba odeysan suuraa sahaabaa fokkisiisuudha kan jarri oofanu. Seenaan sun, dubbiin sun, qissaan sun sahii akkan ta'in duukaa bu'anii xiinxalanii sahaabota irraa deebisuun barbaachisaadha. Amma eega hakama lamaaniiti khilaafummaadhaan yaamame jechuudha. واجتمع الناس عليه بعد تنازل الحسن بن علي سنة 41. Eega علي بن حسن, eega Hasan ibn Ali immoo mootummaarraa isaa bu'ee ummanni isa irratti wal ta'an jechuudha. Ummanni isa irratti wal ta'an waggaa 41ffaa bara san ummanni itti gammadee Hasan ibn Ali. Mu'aawiyaadhaafi irraa gadi bu'e jechuu mootummaarra. Jennaan hundinuuyyuu Mu'aawiyaa irratti wal ta'e jechuudha. Barri sun bara ummanni itti gammade jechuudha. Rabbiin dhiiga yedduu muslimootaatti gannamaa jiru hambisee sulhiin argame. كان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم درجات كوني إرجما ربي عليه الصلاة والسلام بريس ججو كاتب وحي. ومن جملة كتاب الوحي جملة ور وحي بريس ججو أكا حديث كيف تثبت مسلمون كوني أبي سفيان كان إنما لالا ولن بود من سلم وجنين اللين تانو غراول بوفتني جراني ميره innaan yaa ergamaa rabbii jedhee jedhan Abi Sufyaan waa sadi naa kenni hadaraa jedheni innaan ergamaan na'am jedhen baroora siifan kenna jennaan cindii axsanu alcarabi wa ajmaluhu ummu Habiiba ana biraa irra bareedduu arabaatu jirti irra bareedduu siiti ummu Habiibaa binta Abi Sufyaanin sitti heerumsiisa naafuu jedhen baroora tokko. لما فات معاوية كان تجعله جدين كاتبا برسانا قدرين معاوية برسانا قدرين في فندرتا هنا فبرس برسا قدر نعم جل إرجمان جنا وتؤمرني حتى أقاتل الكفار جل أما سلفا أميرنا قدرين كافران اللولا أكن دران مسلم لولا ترين كافران لولا أما أميرنا قدرين. Egaa akkasii kun darajaa isaati jechuudha, darajaa Mucaawiyaati jechuudha. Min jumlati kuttaabil waxii ta'uun. Kana malees immoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii godhateeraaf jechuudha. Du'aa'ii godheeraafi. اللهم اجعله هاديا مهديا واهد به. توفي في رجب سنة 60 هجريا عن 78 سنة. Waggaa 78 irraa du'e jechuudha hijiraa 60 gaafanni du'e. وإنما ذكره المؤلف وأثنى عليه للرد على الروافد ردي قتشوف الذين يسبونه والرئيس عرفا ويقدحون فيه تعيبيسا وسماه خال المؤمنين جلنين ثم مؤمن توتا جلنين مالك جنات لأنه أخو أم حبيبة يجب وبليس أم حبيبات إحدى أمهات المؤمنات أم حبيبان أمه. وقد ذكر الشيخ الإسلام ابن تيمية في منهاج السنة كان دبة نزاعا بين العلماء والخلاف جره هل يقال لإخوة أمهات المؤمنين أخوال المؤمنين نجامة أخوال المؤمنين نجرمة أم لا يتجروا؟ إذا شيخ الإسلام ابن تيمية خلافة دبة نجره أما قبوليا ورين إرجما ربيتنا عليه الصلاة والسلام eessuma ni jedhamu moo hin jedhamu khilaafni ni jira jechuudha. Khilaafni ni jira. Egaa Mucaawiyaan radiyallahu anhu darajaa guddaadha kan inni qabu. Seenaan saalaa baay'ee irraa dubbatama. Insha Allah yeroo biraadha irraa dubbanna. Ammaa fi kan musannifiin rahimahullahu ta'ala itti fufee jiru maal jedhe? ومن السنة السمع والطاعة لأئمة المسلمين وأمراء المؤمنين برهم وفاجرهم ما لم يأمروا بمعصية الله فإنه لا طاعة لأحد في معصية الله. ومن ولي الخلافة واجتمع عليه الناس ورضوا به أو غلبهم بسيفه حتى صار الخليفة وسمى أمير المؤمنين وجبت طاعته وحرمت مخالفته والخروج عليه وشق عصا المسلمين. سنفر رحمه الله تعالى أما واهي خلافة تسير جج واهي موتما السمع والطاعة أمير مؤمن توتاتي في وانجر معصياتنا منهج جنيني اتبلو جلا لقه أهل السنة والجماعة. Aqiidaan isaanii a'immaa muslimtootaa, a'immaan kun sawa'un kaanuu barran aw faajiran, nama gaariis haa ta'u nama badaas haa ta'u, egaa itti buluudha jechuun waan jarri macsiyaatti nama hin ajajiniin. Isa kanayyi musannifeen rahimahullahu ta'ala nuu dubbataa jira. Maal jedhe? ومن السنة السمع والطاعة لأئمة المسلمين jedhe. Sunnaan raayyii السمع dhagahuun، والطاعة ee jechuun imaamowwan muslimaati. Imaama muslimaa, imaama muslimaa yeroo jedhu barri faajir hundaa qabate jechu. Jara kana lamaan bichaadha kan nuti irraa haasa'aa jirru, a'immaa muslimaa haasa'aa jirra jechu. طيب، شيخني ما جلل رحمه الله تعالى: الخلافة منصب كبير جلل. خلافة كن وظيفة بدال جلل ومسؤولية عظيمة، gaaffii guddoodha. وهي تولي تدبير أمور المسلمين، أمر مسلم توتا تدبير gochuu moohuudha، بحيث يكون هو المسؤول، inni itti gaafatamaa ta'u، الأول لذلك، kan keessatti itti gaafatamaa duraa ta'u. وهي فرض كفاية، isin فرض كفاية، لأن أمور الناس لا تقوم إلا بها. Isiidhaan malee, mootummaa kanaan malee amriin namaan dhaabbattu jechu. Amriin namaa khilaafaa kanaan malee dhaabbattu. Egaa kanaafuu itti buluu waan jedhamudha. Kan biraa dabarfatee sheekni rahimahullahu ta'ala maal nu kaasaa jira? وتحصل الخلافة بواحد من أمور ثلاثة jedha. Khilaafaan ni argamti, amrii sadirraa waa tokkoon argamti, sadi keessa waa tokkoon argamti. Khilaafummaan kun akkamitti argama? Waa sadi keessa waa tokkoon argamuu danda'a. الأول النص عليه من الخليفة السابق، isarratti addeessuudha mootiin inni duraanii jechu. Mootiin inni duraanii addeessee ebelu jechu. كما في خلافة عمر بن الخطاب، akkuma Umar ibn Khaxaabi khaliifummaan argame jechu. Abii Bakriitu iyyuu maqaa isaa dhahe jechu. فإنها بنص من أبي بكر رضي الله عنه. Tokko kana, mootiin duraanii ebelu jedhee kaa'u. الثاني اجتماع أهل الحل والعقد، warri waa hiikuu danda'u, waa hidhuu danda'u wal ta'u, ittifaaqa jaraate jechuudha. Nam tokko irratti wal ta'an kaan، سواء كانوا معينين من الخليفة، خليفة irraa jarri kun ayyanamanus، على الحل والعقد kun jechuudha، من الخليفة السابق، كما في خلافة عثمان رضي الله عنه، akka mootummaa عثمان keessatti argam. فإنها باجتماع من أهل الحل والعقد المعينين من قبل عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عمر بن الخطاب iyyuu ayyana jechuudha warra shuuraa sana, nama jaha kaa'ee jechuudha. Tol, nama jaha kaa'ee, nama jahan kana ayyanee ennaan jarri kun Usmaan irratti wal tahan jechuudha. Amma jarri jahan kun Umartu yu'ayyana jechuudha. أم غير معينين، kan hin ayyanamin ta'anus immoo على الحل والعقد kun، كما في خلافة أبي بكر رضي الله عنه على أحد الأقوال، akkuma خلافة أبي بكر keessatti argame، خلافة أبي بكر keessatti jechuun duuba walitti qabamaniitumayyii otuman ayyaanamin jechuun Abii Bakrii filatatan jechuudha, gaafa Saqiifaa Banii Saacidaatti walitti qabaman sana jechuudha. وكما في خلافة علي رضي الله عنه، akkuma خلافة علي keessattu jechuudha. Eega Usmaan رضي الله عنه ajjeefame ka'e, duuba Aliyyi khilaafaanii baadhatu jedhanii dumayyii irratti wal ta'anii jechuudha. الثالث القهر، sadaffaan قهري هم والغلبة، injifatu، كما في خلافة عبد الملك بن مروان، akka mootummaa عبد الملك بن مروان keessatti argame، حين قتل ابن الزبير وتمت الخلافة له. ابن الزبير yeroo ajjeesu harka Hajjaaj irratti isumatu ajjeese jedhama. Egaa Abdulmalik ibn Marwaani duuba injifannaadhaan jechuun sayfiidhaan argate jechuudha. Ibn Zubayr. Hajjaaj ibn Yuusuf irkatti eega ajjeefame eegan tana duuba gartan eega argate jechuudha mootummaa. وتمت الخلافة له غلبادان أرجت يجب على أحد الأقوال. طيب، مقصود مصنف ماله ولما قال جد كان مثل مصنفين في التفيد خلافان karaa sadan kana keessaa karaa tokko yoo ka'e argame xaa'aa waajibaa macasiyaa waan hin ta'in keessatti jecha. Xaa'aan waajibaa macasiyaa waan hin ta'in keessatti jecha. طيب، حكم طاعة الخليفة، طاعة الخليفة وغيره من ولاة الأمور. خليفة لا في warra amrii namaatti moohe biraatiifis ee jechuun waajiba jechuu fi gayri macsiyatillah, macsiyaa Rabbii kan hin ta'in keessatti, Rabbii wanjaluu kan hin ta'in keessatti. Liqawlihi ta'aala: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. جاءكم وأولي الأمر منكم إشن الرا ورا دوبا قتنيك أمري موهي إيجد أجل. ولقوله صلى الله عليه وسلم: السمع والطاعة على المسلم. Dhagahuun ee jechuun muslima irra jira fiimaa ahabba wa kariha, waan jaallate keessattis waan jibbe keessattis, maa lam yu'mar bimacsiyatin. فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. معصية أججمنان dhageettiinis duuba gartanii gaafa kana hin jiru, itti buluunis hin jiru jechuudha. Waan sana keessatti itti bulu jechuudha malee fincila kaasa jechuu miti jedhan. Waan sana keessatti itti bulu, khamrii dhugi, hin dhugu jedhee bakka sanatti itti buluu dhabuu qaba jechuudha. وسواء كان الإمام برا وهو القائم بأمر الله. إمام بر جتون القائم بأمر الله، سأمر ربي النابة فعلا وتركا، وجتو كيست ديسو كيست، أو فاجرا وهو الفاسق، لقوله صلى الله عليه وسلم: ألا من ولي عليه وال. تجهد namni isarratti moohee moohaan mootiin jechu. فرآه mootii sana arge يأتي شيئا من معصية الله، معصية Rabbi kan inni hojjetu، فليكره qalbii isaatiin haa jibbu ما يأتي waan inni hojjetu san, معصية inni hojjetu san، ما يأتي من معصية الله، ولا ينزعن يدا من طاعة، طاعة irraa harka isaa immoo hin baafatin, fincilan kaafin jaa kuna. رواه مسلم. والحج والجهاد isa kana ka isa sila qaraane dabarfanne, isa sana achi deebi'e sheekni رحمه الله dabarsinee irra gaanuti. والحج والجهاد مع الأئمة ماضيان، jarri lachuu deemaadha jechuun نافذان bakka gahaadha hin geggeeffama jechuudha. وصلاة الجمعة خلفهم جائزة لبكات سواء كانوا أبرارا أو فجارا، لأن مخالفتهم في ذلك توجب شق عصا المسلمين والتمرد عليهم. كإنسان خالفون فسن كيست maal raggaasa jennaan muslima egaa dhoosuu isaan irratti jallatu argamsiisa waan ta'eef. والحديث الذي ذكره المؤلف ثلاث من أصل الإيمان كان نجد دبته ضعيف ضعيفة، كما رمز له السيوطي، أكما السيوطي إشارات تقول في الجامع الصغير كيست. وفيه راوي تجرى. قال المزي إنه مجهول كان نجد، وقال المنذري في مختصر أبي داود شبه مجهول جله. والثلاث خصال المذكورة فيه حديث كيست كان دبتم هي الكف عن من قال لا إله إلا الله توكو لما لا إله إلا الله جل الرأف قبو. والثاني الجهاد ماض لما إلى آخر. والثالث الإيمان بالأقدار سرجت. والخروج على الإمام محرم حرام، بقول عبادة بن الصامت رضي الله عنه: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة. أجهورت تبلورت في منشطنا ومكرهنا، يرومر كان كم يرومر كان كم، وعسرنا ويسرنا، يرو تنكي كينيا يرو لافين سكينيا، وآثرتنا علينا، يرو فلنون نرتي أرقمه وما سلا أرقتشو كم ننبيشني نما براتي كنا جيش جرموتولي يرو كان النجيش. وأن لا ننازع الأمر أهله، موتما كان ورموتير كتفا مدبو، إلا أن تروا كفرا بواحا، كفر فقلا يوغرتا مليجا، عندكم فيه من الله برهان، إسم بركان جرو وأنسان كيس جرد بالرارقان. اتفق عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: يكون عليكم أمراء، دانيو سنسن الرد دانيو، تعرفون وتنكرون، كان إسان الرا بيتنو كان إسان الرا مرمتنو يكون دوبكا وان إسان دلقان كان. Munkara ta'uu isaa osuma isin beeytanu. Faman ankara faqad bari, namni morme qulqullaahe. Waman kariha faqad salima, nagaa bahe. Walaakin man radiya wataaba, nama jaallatee isaan hordofetuyyuu isaanii wajjin ta'a jechu. Qaaluu afalaa nuqaatiluhum jedhan, ittiin lollurre? Qaala la, ittiin hin loltanu. Maa salluu laa maa salluu, lakkii waan jarri salaataniin, lakkii waan jarri salaataniin ittiin hin loltanu. Ay man kariha biqalbihi wa ankara biqalbihi, namni qalbii isaatiin jibbee mormee jedhee macsiyaarraa nagaa bahe jechu. Rawaahu Muslim. ومن فوائد الحديثين أن ترك الصلاة كفر بواه، صلاة رئيس كفر فقلال جج، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يجز الخروج على الأئمة، أئمة رتبه بكاسفن، إلا بكفر بواح، كفر إفاتهم ملئ صرية مل، وجعل المانع من قتالهم هنتاج إرجمان إسان كان نرجو في الصلاة تاسج صلاة كان، فدل على أن تركها صلاة ليتم مبيه لقتال إنسان اللولو حلال نقودا، وقتالهم لا يباح إلا بكفر بواح، كفر صرية ملئ إن بكوا، كما في حديث عبادة. إذا مسلمني akkuma amma jenne a'immaa isaatiin buluu qaba, barrii ta'us faajira ta'us. Ammoo imaamni kaafira ta'ee jedhe xaa'aan jiru jechuudha. Laakiin irratti ni bahama. Irratti bahamuun yoo irratti bahamuudhaan duuba gartanii mafsadaan kan argamu ta'e, irratti bahuun hin baqqahu, akka hin baqqahu bakka miti. Mafsadaan kan argamu yoo ta'e, dararaan kan argamu yoo ta'e jedhe hin baqqahu jechuu ulamaan irratti dubbataniiru jechuudha. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.